Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo magaalaa Naayiroobii irraa kallattiin isiniif darbuu eegalee jira. Sagantaa keenya har'aan filannoo Keeniyaa taajjabuuf Naayiroobii kan turan Piroofeesar Mararaa Guddinaa filannoo Keeniyaa irraa waan taajjabanii fi marii siyaasaa Itoophiyaa keessaa irratti dubbisneerra. Garuu wanti lama beekamuutu irra jira jechuudha. Tokko, mootummaa fi isaan lola dhaabuu jechuun, gara mariitti deemuu jechuun rakkoon biyya sanaa hiikamaa miti. Rakkoon bal'aan biyya sanaa Tigraay duwwaa miti jechuudha. Tarbaayiniin lammaffaan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa annisaa maddisiisuu eegalu. በረዘመ ጊዜ ውስጥ ውሃ የምንይዘው እነሱም ሳይጎዱ Nuti yeroo dheeraaf bishaan kan kuusnu haala nutiinis isaanis hin miineeni. Waa'ee tajaajila teelee birrii irrattis gabaasa qabna. Kan isiniif dhiyeessu Anzaala Taaddasaati. Kan jalqabaatiin, tarbaayiniin lammaffaan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa annisa elektirikii maddisiisuu eegaluu ministeera muummee Abiy Ahmed beeksisan. Ministeera muummee Abiy Ahmed aangawoota olaanoo mootummaa waliin bakka hidhaa guddichaatti argamuun wayitaa tarbaayinii lammaffaa hojii jalqabsiisanitti, seenaa keessa darbuun carraadha, garuu seenaa hojjechuun injifannoodhaas jedhan. Firaa'ol Balaa. Hidhi guddicha Itoophiyaa hojiin ijaarsaa isaa erga eegalee waggoota 10 ol kan lakkoofsise yoo ta'u, ammatti hojiin ijaarsaa garri caalaan dhumataa jiraachuu fi tarbaayiniin tokkoffaan ji'a Guraandhala darbe keessa, tarbaayiniin lammaffaa ammoo amma humna ibsaa maddisiisuu eegaleera. Sirna eebbaa hojii eegaluu tarbaayinii lammataa har'a gaggeeffame irratti ministeera muummee Abiy Ahmad dabalatee pirezidaanti Saalawarqi Zawudee fi aangawoonni olaanoo argamaniiru. Tarbaayiniin lammaffaan guyyaa har'aa annisaa elektiriikii maddisiisuu eegalee jedhame kun dandeettii humna ibsaa meegaawaatii 270 maddisiisuu qaba jedhameera. Ministeerri muummee Abiy Ahmad aangoota olaanoo mootummaa waliin bakka hidha guddichaatti argamuun haasaa lammiileen Itoophiyaa ijaarsa hidha kanaa keessatti humnaan, beekumsaa fi maallaqaan gumaachuun ijaarsa isaa sadarkaa kanaan gahan hundaaf carraa qofa osoo hin taane injifannoos waan ta'eef baga gammaddanii jedhaniiru. Dabaluunis biyyootiin yaa'a gadii laga Abbayyaa irra jiran hojiin ijaarsa hidha kanaa isaanirra miidhaa geessisuuf yaadame akka hin taane hubachuu qabu jechuun ministeerri muummee Abiy dubbataniiru. ይህ እየፈሰሰ ያለው ውሃ ቢገደብ ባጠረ ጊዜ ውስጥ Bishaan yaa'aa jiru kun yoo hidhame yeroo muraasa keessatti bishaan kuufachuu danda'a. Isaaniif kan malu nuti yeroo dheeraaf bishaan kan kuusnu haala nutiinis isaanis hin miineeni. Waliin guddachuuf fedhii qabnurraa ka'ee akka ta'e hubatanii, biyyoonni kunneen haasaa, marii fi waliigalteen bu'aa fiduun akka danda'amu hubatanii hojjechuu qabu. Filannoon kanarra darbe kamuu kan akkanumaan nama dadhabsuu fi hojii nuti jalqabne kan nu hin dhaabsifne ta'uu hubatanii gara nagaa, waliigaltee fi waliin guddachuutti akka dhufaniif kanumaan waamicha koo dhiyeessuun fedha. ማቅረብ እፈልጋለሁ። Dhimma hidha haaromsaa guddichaa irratti Masrii, Sudaanii fi Itoophiyaan ammallee walii galtee irra hin ga'in hafuun isaanii ni beekama. Hojii gaggeessaan hidha haaromsa guddichaa Itoophiyaa Injiinar Kifilee Horroo eebba kanarratti akka dubbatanitti, hojiin hidha kanaa waggaa 2 keessatti guutummaan guututti xumuramuu malaa jedhaniiru. ሁለት ሙሊቶችን ማከናወን Amma marsaa lamaaf bishaan guutuun kan danda'ame yoo ta'u, marsaa sadaffaaf hojiin eegalameera. Hojiin ijaarsa hidha kanaa har'atti 83.3% xumurameera. Waggootii 2 yookaan lamaaf walakkaa dhufan keessatti hidha kana guutummaa guutuutti xumuruun annisaa elektiriikii hanga waatii 515,000 ta'uu maddisiisuun piroojeekticha fixuuf karoorfamee hojjetamaa jira. ፕሮጀክቱን ለማጠናቀቅ ታቅዶ እየተሰራ ነው። Dhimma ittaanuun, baatiilee 14 dura Itiyoo Teelekoomiin tajaajila kan eegale sirni moobaayiliin maallaqa daddabarsuu Teelebir jimaata darbee tajaajiloota haaraa liqii fi qusannoo ifa godhee jira. Tajaajiloonni liqii fi qusannoo kun kutaa hawaasaa 60% ta'u sirna faayinaansii keessa hin seenne bira gahuuf eegalamee jedhan hooggantuun Itiyoo Teelekoom aadde Firiyoot Taammiruu. ብድሩ ለግለሰቦችም እንደዚሁም ደግሞ ለጥቃቅንና አነስተኛ ለንግድ ተቋማት Liqiin kun namoota dhuunfaa fi dhaabbilee daldalaa xixiqqoo akka gargaaruuf yaadamee qophaa'e. Namoota dhuunfaaf liqii kan guyyaa, torbanii fi kan ji'aa hanga birrii 10,000 ta'uu jira. Dhaabbilee daldalaaf ji'atti hanga birrii 100,000 liqeessina. Liqiin lamaan iyyuu wabii yookaan qabsiisa malee kan taasifamudha. Akka wabiitti kan fayyadamamu hariiroo isaan Itiyoo Teleekoomii fi Teelee Birrii waliin qabanii fi fayyadamama tajaajila kunneenii isaan kana dura qaban ilaaluunidha. Fakkeenyaaf, namoota dhuunfaaf hanga birrii 10,000 liqeessina yommuu jennu, nama hundaaf jechuu miti. Liqii kana kan kenninu namni kun hanga ammaatti tajaajila teeleebirrii hanga fayyadame, yoom tajaajila kana fayyadamuu eegale kan jedhuu fi odeeffannoo biroo ilaallee madaaluunidha. Sana booda namni kun liqeeffate yeroo deebisu, yeroo ittaane hangam akka fayyadamuu danda'u fooyyessaa fi deemaa jechuudha. Liqii kana argachuuf kan fayyadamanii bilbila isaanii yoo ta'u, maamiltoota teeleekoomii fi teeleebirrii ta'uu qabu. Appilikeeshiniin tajaajila kanaaf ta'u qophaa'ee jira. Akkasumas lakkoofsa gabaabaa 127 bilbiluun tajaajila kana fayyadamuu danda'u. አገልግሎቱን ማግኘት ይችላሉ ማለት ነው። Itiyoo Teleekoom tajaajila liqaa kennuu jalatti tajaajiloota gosa sadii akka qopheessee jiru aadde Fireewoot BBCtti himaniiru. ይሄ ሴቪንጉ ሳንዱቅ ይባላል። Tajaajilli qusannoo saanduq jedhama. Maamiltoonni maallaqa dhalaa fi dhala malee akka ol kaa'aniif filannoo lamaanuu qaba. Maamiltoonni teelee bir kaffaltii raawwachaa osoo jiranii maallaqni yoo isaan hanqate ammoo tajaajila inda kiisee fayyadamuu danda'u. Tajaajilli kun maallaqa kaffaltiif isaan irratee hanga birrii 2,000 ittiin kaffaluu akka danda'aniif gargaara. Tajaajilli malaa inni jennu ammoo maamiltoonni namoota dhuunfaa akkasumas dhaabbileen daldalaa karaa ittiin liqii argachuu danda'anidha. ተቋማት አለን ያልኩህ ነው። እሱ ደግሞ ብድር ነው። Dhaabbileen faayinaansii maallaqa yoo liqeessan qabsiisa barbaadu. Liqiin teelee bir garuu wabii yookaan qabsiisa malee kan gaggeeffamudha. Tajaajilli kun akkuma tajaajilawwan faayinaansii kaanii yaaddoo qabaachuu danda'a kan jedhan aadde Fireewoot, ta'us aadaa Itiyoophiyaa ilaalcha keessa galchuun tolfamee jedhu. ሁሉም ደንበኛ አይመልስም ብለን ልንወስድ አንችልም። የኢትዮጵያን ካልቸር Maamilli hundi liqii fudhatee hin deebisu jennee yaaduu hin dandeenyu. Aadaa Itoophiyaa yaada keessa galchuun, keessumaa uummati baadiyyaa maallaqa liqeeffachuu kan safeeffatu waan ta'eef, maallaqa liqeeffachuu isaa akka baramu yookaan liqeeffatee hin deebifne jedhamu kan hin barbaadne hedduudha. Kana akka jabinaatti fudhanneerra. Tajaajila kana yommuu eegallu namoota hedduu hiyyummaa keessaa baasuuf waan ta'eef, maamiltoonni yeroo barbaadan liqeeffatanii, waan barbaadaniif fayyadamanii, hanqina isaanii guuttatanii, sana booda akka deebisanii, yeroo barbaadanitti ammoo deebisanii akka liqeeffataniif isaan gorsina. Gidduun ammoo oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Taajjabdootni Afrikaa keessaa afur filannoo Keeniyaa irratti gabaasa jalqabaa baasaniin filannichi tasgabbiin kan gaggeeffamee fi nagaa qabeessa ta'uu himan. Guyyaa filannoo tasgabbii fi nagaa qabeessaan xumurame kan jedhan gareen East African Community jedhamu kan gaggeessan pirezidaantiin duraanii Tanzaaniyaa Jakkaawaa Kiwiteeteeti. Komishiniin filannoo Keeniyaa haalatti filannicha gaggeesses galateeffataniiru. Garee taajjabdoota EGAD kan dursan pirezidaantiin duraan Itiyoophiyaa Dr. Mulaatuu Tashoomaas qophii isaa fi haala filannichitti gaggeeffame kan nama quubsudha jedhan. Ergamaan nageenya kabachiisaa UN Sudaan kibbaa jiru ajjeecha miseensota garee hidhattoota humna nageenyaa mootummaan raawwatee balaaleffate. Loltootni garee hidhattootaa afur humna waraanaa mootummaan qabamuun iji isaanii hidhamee ajjeefaman. Tokko garuu osoo lubbuun jiru yeroo guban miidiyaa hawaasaa irratti qoodameera. Gareen hidhattootaa kunis ji'a darbe buufata waraanaa mootummaa irratti haleellaa raawwatee ture. Ministeerri dhimma alaa US Antonio Blinken marii pirezidaantii Ruwaandaa Paul Kagame waliin godhan irratti haalli qabinsa mirga namoomaa biyyattii keessaa akka isaan yaachisu himan. Blinken dhalataa Ruwaandaa US jiraatuu fi yeroo duguggaa sanyii Ruwaandaa lubbuu kumaatamootaa oolche Paul waggoota 25 Ruwaandaa keessatti hidhaan irratti murtaa'ee ilaalchisees marii gaggeessanii jiru. Blinken tajaajila haqaa biyyattii Kagameen akka fooyyessaniif gaafataniiru. Durataan paartii Koongirensii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa fi Ministeerri Muummee duraanii Itiyoophiyaa obbo Haayilamaariyaam Dassaaleeny tibbana filannoo biyyaalessaa Keeniyaa taajjabuuf gara Naayiroobii dhufaniiru. Piroofeesar Mararaan gara Mombaasaa deemuun filannicha taajjabanii deebi'aniiru. Waayilli koo Eeliyaas Mulugeetaa filannoo Keeniyaa kanarratti maal taajjabdan, kan Itoophiyaa waliin yoo wal biraa qabdanii ilaaltan maal hubattu kan jedhuu fi marii mootummaa federaalaa Itoophiyaa TPLF waliin gochuuf jedhuu fi dhimmoota kaan irratti Piroofeesar Mararaa waliin turtii taasiseera. Waaqaaf lafa irraa fagaata kan biyya keenyaaf kan as jiru. Namni nagaadhaan filatee gala. Namni asiif achi nama dhiibu hin jiru. Warri wattaadaroonni mootummaas cal jedhanii malee qawwee baay'een argitu. Iddoo tokko saawuu gurraan nageenya malee waa namni wayii paarlaamaa immoo maalii dorgomu wayii waa jeequmsa kaase jedhamu malee kan rakkoo akkasii rakkoon nuti tokko dhageenye ishiin mashiinii iddoo tokkotti. Ishiin ittiin mallattoo fudhatan. Ishiidha malee rakkoon biraa waa tokko namni nutti himu. 97 malee biyya keenya keessa bar filannaan hin turre. Yeroo nugusaati qabee filannaa jennaa, yeroo nugusaas, yeroo dargiis, yeroo Ihaadegis, amma yeroo biltsiginnaas filannaadha jedhama malee akka filannaatti yeroo baay'een jiru. Amma isa darbe harki 55 amma harki 60 filannaa keessa hin turre. Paartileen biyya bulchuutu ofuma isaatii of wajjin dorgome. Galmeen isaas immoo harka 100 keessaa harka 98 harka 99 jechuun filannaa miti. Fudhachuudha malee filannaa miti si galee. Kanarra hunda caala immoo nagaa biyya sanatti fiduu hin dandeenye, rakkoo biyya sanaa abdii abjuu biyya sanaa fiduu hin dandeenye. Amma bare filannaa booddee garatti deemnaa maal taanaa, inni lola keessa tures inni maal keessa tures garatti deemu wallaalee yeroo jirudha. Naa walitti hin dhufu. Mootummaan Federaalaa Itoophiyaa fi TPLF marii biyyaalessaa gaggeessuuf qopheerra akka jiran ni himama. Mee kanarratti yaadni keessan maalidha? Marii calqabuun isaanii bayeessadha. Waliigaltee gochuu yaaluun isaanii bayeessadha. Lola dhaabuu yaaluun isaanii bayeessadha. Garuu wanti lama beekamuutu irra jira jechuudha. Tokko mootummaa fi isaan lola dhaabuu jechuun gara mariitti deemuu jechuun rakkoon biyya sanaa hiikamaa miti. Rakkoon bal'aan biyya sanaa Tigraay duwwaa miti jechuudha. Amma dachii bal'aan sabni bal'aan lola gadhee keessa jiru olaantummaan seeraa akka hin taanetti manca'ee badee jiru tokko Oromiyaan. Rakkoo iddoo tokkootiin bichaa miti kan dhufe wal qabateetu deemaa. Hoo hiikames wajjin hiikama, biyyi sun hoo nagaa argattee laga ceetes wajjin ceetii, hoo dhabdes baduu dandeessi wajjin. Marii biyyaa waliigaltee biyyaa hunda hammatu. Hamma sanatti jara lachuu wal qabatanii yoo hin deemne mariin suni eessaan hun ga'u biyya sanatti nagaan fidu, karaa sana siyaasni biyya sanaa rakkoon isaa hiikkatee laga ce'a waan jedhuun qabu jechuudha. Jaa kana jara lachuu kanatti yaaduutu irra jira jechuudha. Mootummaan TPLF waliin marii taa'uuf haa jedhus malee Oromiyaa keessa michuu kan ta'e yookaan ammoo hojjechuuf kana dura kan ibse waraanni bilisummaa Oromoo waliin garuu marii taa'uu hin fedhu mootummaan. Mootummaan isaa waliin marii maaliif taa'uu isinitti fakkaata? Oromiyaa jechuun egaa teessoo warra mootummaarra jiranidha. Humni kun filannaa keessa tapha nagaa keessa gallaani guyyaa salaata nurraa fudhatee deemaaf fi biyya gajee qabu karaa saaqan jechuu kooti malee waan biraa miti. Sodaa qabsoon karaa nagaa tapha ofii qaba. Qabsoon karaa qawwee deemu immoo tapha ofii qabaa jechuu kooti. Hunda caalaa namni bosonatti kan galu bosonuu ta'uu barbaadee miti. Carraa nagaadhaanii socho'uu danda'antu akka ta'utti hin jirre. Reebamuu jira, hidhamuu jira. Innaa sana namni maal ta'e maafanas taa'ee reebamaa, maafanas taa'ee ukkaamamaa, maafanas taa'ee kana taa'ee dheetu bosona gala. Karaa keenyaa garuu dhugaadhaanii qooda keenya bahaarra jirraa jenna. Amma waan siyaasni biyya sanaa sochii wanti biyya sana jiru amma nu eeyyametti amma karaa nu saaqametti mootummaan kun sirna dimookiraasii ijaaraa jiru, mootummaan kun biyya kana guddisaa jiru, mootummaan kun nagaa fidaa hin jiru jennee dubbachaa jirra jechuudha. Innaa immoo mootummaanis immoo tokko tokko naantiin lakki kophaa keenya miti. Nu ilaala warri jedhan hundu haa galanii, warri bosona jiranis marii kana keessa haa galanii, gaafsana rakkoon biyya kanaa hiikama jenneetu dubbannaa jechuudha. Isaanis achitti dhiifnee ofii keenyaas mootummaa irraa waan tokko tokko arganneetu nagaa fidnaa rakkoo biyyaa hiikna waan jedhu hin qabnu jechuudha. Marii biyyaalessaa Itoophiyaatti amma ni taasifama jedhamu kanarratti yaadni keessan yookaan ijjannoon keessan maalidha? Ni hirmaattu moo hin hirmaattan? Lakki nuti hin hirmaannu jennee hin beeknu. Garuu marii biyyaa hamma hin taanetti tapha qoosaa hamma ta'etti akkuma filannaa keessaa baanetti hamma filannaa dhugaa ta'utti achi keessa qooda fudhachuun bu'aan fidu. Nuufis sabaafis biyya sanaafis bu'aan fiduudha. Akka addunyaatti yoo ta'e garee lachuu garee walirraa bilisa kan ta'e qaama bilisa ta'etu walitti fidee kana keessatti qooda fudhachuun barbaachisaa. Mariin kun akka dhugaadhaan hojiirra oolu gochuudhaaf jechuudha. Akkuma biyya keenyaatti akkuma saba keenyaatti aadaa saba keenyaa amani keessa guddate kan Oromoo amanan beeku kan warra kaan isaan hin beeku jaarsummaa garee lachuutu lakkaawwata. Garee tokko miti jaarsummaa kan lakkaawwate. Jaarsummaa ofumaa lakkaawwattee ofumaa immoo na araarsi jechuun garee kee yoo ta'e malee gareen biraa maaliif fudhata? Jarri kun bilisa jedhee maal godhee fudhata? Rakkoon keenya kanadha si galee. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya dabalataan marsariitii keenya irraa argachuu dandeessu. Sagantaa raadiyoo galgala kanaa xumurree jira. Kan isiniif dhiyeesse Zalaalam Taaddasaan ture, Firaafolee Dhugaasaa fi akkasumas Deevis Masaaroo waliin turtii taasisneerra. Halkan gaarii.